Obbo Asitti Falmataa Roorroo, wanni si gaafadhu waa'ee ija teetii tanarra. Ijji teetuni hoggaa laalan gurguddoo bareedduu akka nama waa arguuf fakkaatti. Sanaafuu ija tee tana karaa mana hakimaatii fi mana yaalaatti laaltee ni jirta? Takkaa ofi jibbaattee ni jirta? Dhugaa waan gaarii na gaafatte. Saqadaman koo cara ciisanii jette Oromoon. Bakka jiraachuu dadhabame keessatti waa'ee ijaa maqaa kaasuu hin dandeenyu. Saniifuu hin laallee hin jibbaanne jechuu kiyya. Ayi, Oromoon akka jettu xuuxxoon 50, Oromoon hoggaa mammaattu keettu xuuxxoon 50 tanam tokkotti ba'aa nama 50tti fuunfachaa deemanii fuunfannoodhaa jedhan. Yoo jireenyi keetii fi wallaansi ija teetii sirratti illee ba'aa ta'e, ummata Oromoo bal'aa kana biratti ba'aa ni taha. Dhugaan ta'u gaafiin kee kun waan biraan na yaadachiisee tiyyarra dabre. Uummanni Oromoodha Rabbiin kan guddinaan qananiise, badhaadhina guddinaa qaba. Nama 50,000,000 oli. Namni 50,000,000 osoo qarshii takka takka ji'atti buufate, bilisummaa fi bilisummaa barbaadan islaamaa bilisummaa kajeelamtu tanaa fi durummaahu bitateeti haadaan hidhee manatti galfata jechuu na argisiise gaafiin teetuni. Saniifuu dhuga baanta abbaan iyyuu firri dirmata. Abbaan iyyuu firri dirmata, ani gara saba kiyyaa iyyachuun kiyya dirqama. Durillee numaan iyyadhe, gara waa'ee gara aartiidhaatiin numaan iyyadhe hojii kaasitaa keessatti, garuu isin san sirba taateetuma caqafamtee hafte. Saniifuu haareetti wanni inni barbaadu danda'amtu ijji tiyya danda'amtu fayyee Oromiyaa daawwachuu, dadhabamtu jireenya kiyya qabsachuu. Waa lamaan kana wanni inni Oromoo irraa barbaadu, waa lama dhabuun abaabuu dhabuu jedhan. Saniifuu sabni koo akkana harkanaa hiixachuun barbaada, gaafiin tiyya tanuma. Gaa bareedaadha, sabninis gaa siinii hiixata. Malee sirba sanillee sila akka itti jette san gartee jecha tokko jettee waan san ummata san yaadachiiftee illee numaan fedha. Ammoo haa ta'u gaa ummanni keenyallee gaa ka yaadatee Falmataan arsisti Oromoo qabsaawaa Oromoo jedhanii akkas yaadatan, dhaamsi kun akka ga'uudhaan illee ni hawwa. Kanumaafuu bareeddu jeeti yaada. Kanatti aansee gartee waa'ee sirba ati jette illee waan inni haaromsuuf hin qabu. Sirba sana amma isaan turarra beekaa anarra. Saniifuu uummata Oromoo hundaaf wanni andaamu salaamtaa jaalalaa tan tokkummaa tan jaalalaa tan tokkummaatiin dhaamaa fi bakka iyyutti isaan haa geessu. Warra wal gargaaruu danda'us beekuus Rabbi nu haa godhu. Gadaan gadaa walabummaa kan bilisummaa nuuf haa ta'u jeetiin yaada kiyya xumura. Galata. Galata. Galanni heemmatiin ni galata. Osoo lubbuun jiru ija toobanadhee harmee Oromiyaa guyyaa tokko daawwadhee sheenaan qabu, sheenaan qabu, hawwii koo guyyaa san guuttadhee. Sheenaan qabu, sheenaan qabu, hawwii koo guyyaa san guuttadhee. Biyya too haadha too gaadhaatu sadee hundeen sirna gadaa sarratti jalqabee. Siif jecha alagaan jiruu teenya jibbee, siif jecha alagaan jiruu teenya jibbee. Sirratti dhaladhe, sirratti ababee, osoon sin bariin barayyoo tolabee si daawwachuun gaabbee.